Buleewwan kiyyaa sawaarratti ammuma guyyaa kana har'a gadhiifame jechuudha. Sawaarratti appii ni tola. Kanaafuu warri zeenii itti fayyadamaa jirtani, zeeniinis dallagaara sawaarrattis gadhiifamee jira. Dhiifama amma itti deemu. Kan zeenii ituma isin barsiisee jiru, kan sawaa ammoo har'a gadhiifame jechuudha. Kanaafuu namoonni sawaanoo naan jedhaa turtani hedduun keessan isin agarsiisa. Appii kana wanni isin gootanu inni jiru isiniif hin dalagu. Kanuma ta'a jarri sababni jarri waan tolaa tolaa gadhiisanuuf akka aappiin namni buufatuuf malee akkuma kanaan natsaa miti beektu. Aappii isa duraan qabdanii miti maal gootanii dhuftanii as bakka kana xuxxanii pilaastora jira bakka inistool jettu kana as rukuttanii of duuba deebitanii kaatanii indeganaa bakkuma inistool jedhu xuxxanii buufattanii ooppin kootanii seettanii haarawa ta'eera jechuudha jiraa lakkaa'amee jira jechuudha. Isiniif galee sawaarratti kan zeeni isin agarsiisan ture jiraan. Amma dhaabeen jira isa gubbaa bakka alaabaa kanatti alaabaa miti isuma gubbaa irratti dalaga inni iyyuu irra jira. Bakka lookishina gubbaa irratti dalaga inni iyyuu irra jira. Asitti immoo gizee inni akkanatti isinii dhufe jalqabaa wanni kun yoo duraan shabakaa qabaattan yoommoo duraan shabakaa hin qabaanne gizee bantanii keessentan waapichi kun keessa isiniin seensu bakka intinaa kana isiniin fidu jechuudha bakka siimii kana isiniin fidu. Yoo shabakaa waayifaayii yookiin namarraa hidhattanii yookiin immoo siluma daataa kan biraa fayyadamaa jiraattanii isiniif fida bakka kana isiniif fida jechuudha. Yookaan immoo isiniif fidu isuma isin haaraa buufattanii isiniif hin fidu. Mallattoo saarukattii kana isin agarsiisa jechuudha asirratti tarreetti naqee. Ifa isiniif ta'eera miti? Kanaafuu isin immoo gizee itti guuttattanii kaatanii gizee haarawaa buufattanii kaatanii inni gubbaa kuni bakkuma lookishinaa kanarra jiraa. Zeeniin immoo kunoo alaabaa kanarratti dalagaara jechuudha. Yuunaayitid kanarratti dalagaara. Kanaafuu obboleewwan kiyyaa ifa isiniif ta'eera miti gizee buufattan akka seentanidha. Kanaafuu amma sawaa akka keessa dhuftanii akkana wal barbaadanii kunoo bakka 2022 jettee kaatee mallattoo maslaalii kana itti dabalan har'a jechuudha. Yoo haaraan buufatiin kun isiniin dhufu hubattanii. Booda hin dalagu jechuun ni mara nam tokko tokko tarii namaaf hin galu jedhee tan yaade malee hedduun keessanii beektanii isuma qabdan gubdaniitiyyee gizee isin buufattanii haarawa buufattanii isuma jiru haarawa buufattanii bakka sawaa firii digda bara 2022 masalaalii kana dabalamte jechuudha. Kanaafuu akkaan itti fayyadamtanii anamma kunoo sawaan irraa qabaa gaala gubbaatti lookishinaa meeqadhee isin agarsiisaan. Anaa dalagaara jechuudha. Akkuma argaa jirtanu anaa dalagaara. Anaa zeeniin dalagaara, sawaan dalagaara jechuudha. Warri zeeniin agarree yoo jiraattan immoo zeeniin kun asirratti alaabaa kana irratti dalagaa garuu immoo asirratti immoo haaraa gizee buufattanii zeeniin tarii warri zeeniin agarree yoo jiraattanii kunoo zeeniin kun asirratti dalaga jechuudha. Inni immoo zeen jedhee zeeroo bira kaa'isa zeeroo jedduu lamaan jiru kana. Bara 2022 asirratti dalaga jechuudha zeeniin yoo akii kana keessa kan namatti fayyadamtan jiraattan jedheetanii. Kanaafuu nuti kan itti fayyadamaa jirru sawaa waan ta'e jennaan sawaan akkuma isin agartanu yoon akkana agartu tuqee na hojjetee jira jechuudha. Kanaafuu obboleewwan kiyyaa akkas fakkaataa itti fayyadamaa zeeniillee akkuma ammaa itti fayyadamaa warri hin argi yoo jiraattanii mobaayiliin immoo kun asumarratti dalagaara. Mobaayiliin akkuma jiru kanatti dalagaara. Kanatti jira miti sila pispoon keessan haaraa buufattan akkuma jiru kanatti istaartii bakka itti kan rukuttanii keessa gizeenni lakkaa'ee 10 ta'e gaaratti 10 guute gaaratti pispoonii ol ba'e keessaa baatanii achumaan asirratti gizeenni mallattoo pispoonii isinii fide ammoo kana gadi xuxxanii achumaan isiniif addaataa kana fakkaataa nagaannaa jiraadha.